Jara jajjabaa hojii ol dorgommii ol qabnee jirra. Dhadheeroo Oromiyaatii fi warreen feemasa Maakii fi Raajii hojii jirra. Anaan nan Daawwattoota keenya fudhatan maabara keessan keessa otoo hin galeen. Sin fudhannu, sin fudhannu. Nan barbaaddanii? Sin barbaannu. Nuti maakiin xiqqoo dheertuu dheertuudha. Maakii ni barbaanna. Haara annin dhufa. Lakki. Haara ani dhufu. Oromoo laalii gudii. Haay. Indee indee dheeraan faan maal naan jedhan amma dubbiin na keessa deebite. Indee uummata Oromoo ati nu nu barbaachisa naan jedhan isa maal jechuudha? Amma dubbiin na keessa deemte. Indee baraan gowwaadha baru usee kooflaa bar usee usee indee wayinee dheeraa wayinee dheeraa nan hambisne wayinee maakii amma dubbiin na keessa deemte akkam jechuudha? Ati hedduu gabaabduudha naan jechuu fedhaniiti moo an bara akkasillee miti bar akka isaanillee hin jiru garuu akkam wayinee maakii haa ta'u bakka haa ta'u ishee. Maakiin nu biraa dhufte. Akkasii dhuftee waldiyaa keenya laalti jechuudha. Okay, akkasitti Koosii godhe haa ta'u mucaa qabda miti mucaa kee guddifadhu. Reefu Abbaan manaan kee na reefu. adabbiidha kun adabbiidha. Eenyu kan koosii Akkuma godhe? handee hin ta'u waa hin ta'u wallahi Oromoo itti dhaggeeffadha. Wallahi isin kabajee itti dhaggeeffadha. Reefu tan akkas nan jechiisne firoo na dhiise atis. Na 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 kai na aarsa na aarsaa jira wallahi na dhiise amma. Hin ta'u wallahi hin ta'u adabbiin akkana. Hundii na dhiisa warri komantii amma. Adabbii sirriitti fudhadhu yookiin immoo dhaggeeffadhu barmeelii keessan si galchaarra. Maakii ko. Maaliifoo sagaleen akkanaa duutu aan shugguxidha sagalee ol kaasi. Anchi kufaan jira bar taznaannaan jira miti. Sagalee Sagalee kan isaan fida. ol kaasi. Kee akka akka shugguxitti na yaami. Maali ani akka waan zimbiloo takkatti maali? Akka shugguxii. Maali ifini xoorinati irra jirra miti bar. Ani naaf xoorinatiidha. Amma siif hin lakkoofne dafi hayyee. Maakii ko. Takka. Maakii ko. Lama. Maakii ko. Sadi wiyyi miskiina ko. Sadi. Maakii ko. Afur. Afur afur miskiina ko. Maakii ko. Wayyaana ko. Miyaadha ko. Afur shan shan shan. Wallahi. Shan jira. Si baata miyaa miskiina ko. Wayii maakii ko. Ko gaa. Raachuu gaafa rakkoo. Akkas miti akkas miti. Raachuu koo kan gaafa rakkoo akkas raachuu koo kan gaafa rakkoo sirriitti raachuu koo kan gaafa rakkoo jedha. Raachuun jaa koon jau raachuu. Koo jetta isa dha. Raachuu shifaanii gaafa rakkoo. Inna akkanuma jaa. Raachuu gaafa rakkoo. Miti akkas. Aboo na dhiisi gaa raachuu Hin gaafa dhiisu. rakkoo. Hin barbaadu. Hin qaxxaami maaki deemiti qaxxaami bishaan baaldii tokko ofirratti dhangalaasi deemiti. Hin hin jeesisaa hin jau. Hin jau. Kan biraan haa jijjiiru. Hin jijjiiru deemi qaxxaami maaki. Maakii uummanni hin Takka jedhama. qofa naa jijjiiru. Takka qofa. Hin jijjiiru. Aboon ilaalta yaa qacoo. Haayee qabadhu. Naarsi. Raachuu koo ka gaafa rakkoo takka. Oogoo. Raachuu koo ka gaafa rakkoo lama. Ooyyee. Raachuu koo ka gaafa rakkoo sadii. Raachuu koo ka gaafa rakkoo afur. Raachuu koo ka gaafa rakkoo shan. Raachuu koo ka gaafa rakkoo Oogoo. ja'a. Raachuu koo ka gaafa rakkoo torba. Oogoo. Wuy. Raachuu koo ka gaafa rakkoo Ooko. 8. Raachuu Ooko. koo ka gaafa rakkoo 9. Raachuu Wayye. koo ka gaafa rakkoo 10. Wayyee. Wayyee. Maal sii ta'u? Siif baxabbaxamu? Adabni ilaal Guys, bakka. hundumti keessa dabtaaf dabtaaf naa godha. Hundumti keessa. Sigaleera. Naa galeera. Waa'ee Oromoo ala saamuun ani Oromoo keessa guddadhee ka'ee waa'ee Oromoo namni arrabsu ala qabu dhiisaa jechuun qaba sigaleera. ከዛ በተረፈ ሌላ ነገር ምንም ነገር የለም። እኔ የጅማ ልጅ ነኝ። ኦሮሞ ማህበረሰብ ውስጥ ነው ያደግኩት። ብዙ የኦሮሞ ባህሎችን አውቃለሁ። ብዙ የኦሮሞ ልጆችን አውቃለሁ። አለቀ። ሌላ ነገር የለም። ገብቷል። እኔ የማውቀው የኦሮሞ ማህበረሰብ በጣም ደስ የሚል ማህበረሰብ፣ ህብረተሰቡን የሚያቅፍ ደስ የሚል ማህበረሰብ ነው። ቲክቶክ ላይ ስመጣ ሌላ ነገር ነው። እሱ ደግሞ አይገርመኝም፣ ምንም አያገባኝ። እኔ ያንን አይመለከትም። ያንን ነገር ነው የማውቀው። Raachuu. ይመችህ ጃፈታ በል በቃ። እሺ ማኪ፣ መልካም ጊዜ ነው። ይመችሽ። Okay ቻው ቻው። Gartanii dalagaa isaa. Inni fide kanaan mucaa amma inni fide kanaan takkaatu hedduu waa'ee laal dhaggeeffadhu raachuu ani dhaggeeffadhu waan akkanaa kana hin እግዚአብሔርን jaalladhu. ani hin tuqne Na maaki. ficcisiis no naa ficcisiis dura waan akkanaa kana hin jaalladhu. Ani amma isa faana wallala hin qabu. Waa'ee maalitu waa'ee sabarratti jechuudha. Namoota ati hin beektu ta'uu danda'a. Namoota gizee hedduu viidiyoon irratti dalagu keessaa nama tokko. Si galee miti. Tokkoffaa akkas. Lammaffaa immoo waa'ee sabarratti wal dhabbii qaba. Fiddee kaatee na dhiistee deemte jechuudha. Anatu bahee miti sitti maan jira miti moo maan dhageessu? Ofii bahee. Eenyuti ofii beeka? Intinicha ofii ofii siin keessaa na baase connection. Ani hin tuqne akkas taa'ee hin jira miti moo hin argine? Ba'uuf bara akkas tuquu barbaachisaa miti. Okay, bareedaadha. Jammarnaa naa erga jennaan geemii kanaan dura intinaa faana galee. Waan bareedaa gootee bara amma sumaan jenna hayyee. Nama akkanaa faana amma san geemiin taphadha. Amma booda gizee waliin taphannu nama akkanaa faana namoota jibba Eshi Oromoo qaban. maaki wayna An ati dhagaye. hin beektu ta'uu danda'a tiktookii kana irratti an hunda isaanii takka takkatti hin beeku. Eshi na dhagaye maaki. Jammar kanaan dura isa kanan beeku ani mana intinaatti wajjin taphanneera. Ati ati asliitu wal barsiise safa. Ana ana isa aslii Baruu mana qabda taanee tiktook kana taphanneera. irratti jira. Tiktook fayyadamteetti jechuudha. Ekkoo dhagaye An kana takka yeroo takkatti isa beeka. Okay, amma Eshi miira keessaa baaruuti. Okay, bakka haa taphannu amma dhiisi bakka ashi. Umaati miti abshir. Anatu dhiisee bahee miti guys. Dhiisi bakka dhiisi. Dhiisi bakka amma irra hin beeku. Ajandaa guddaa dhiisi. Koomentii irra ijoolleen na gaafachaa jiru kanaaf ani isaanitti himu maaki. Anatu Dhiisi bahee miti. bakka. Laali ibsuun hin barbaachisu waan hundaafuu dhiisi. Okay, anaatu ani hin baane jetteen hayyee jennee fudhannee isaanii fudhiisi. Haa taphannu amma. Qixaatii sararaan qabamii reefu. Baay'ee ani hin sobu ishee yeroo waa tokko sitti himu har'aa kaasee serious ta'an yeroon sitti himu bakka sitti hime waan hin sobneef na amanuu qabda ani hin sobu baay'ee. Ani hin tuqne akka Sobdee taa'ee dhiistee waan takka sitti himu as biratti sobdus sobuu baattus waan takka jennaan an nama hin goone jennaan okay an nama goote jee dirqiidhaan nama hiraarsuu miti an amala akkas namni tokko sob no sun laal namni tokko yoo sobee jees yoo an amma fakkeenyaaf Hin goone jennaan fudhadhaan bakka maaliif fudhadhaan akkasitti hin beeku malee akkamitti goote akkas jee nama cunquu hin jaaladhu. Isaaniifuu dhiisi bakka bira darbe. Ani akkas jedheen taa'ee jira baay'isuu ijoolleen argaa jirtu. Akkas jedhee taa'een jira. So akkas otoo hin dhufiin ba'uu hin danda'u yoon ba'ellee jechuudha. So anatu ba'e miti. Kan geemee erge immoo mucaa kana hin beeku ani maakii faana maal akka qaban eessatti akka wal lolan ani hin beeku. Mucaa kana kana hin beeke aslii faana yeroo taphannu afuriif taphanneetu asliitu wal nu barsiise. Erge jennaan gasheen. Oromoon hundi ni beekti. Hin beekani mucaa. Okay, walli si'aayee walli reefu ittisa. Oh, sorry. Teamwork. Namtichi teamwork teamwork jettu dhufee tokko. Ana bira namni hin jiru. Ana bira sistii qonan ilaala. Ay, bakka. Ibsaan koo hin tabalaashe maal akka ta'e hin beeku. Intala kana maaloo intala kana kutaa shamarratti maaloo naa jana jana intala kana rajjima. Ani iyyuu hin beeku foon haadha koo waan fuuldura koo jiruuf natti fakkaata garuu sirrii natti hin fakkaatu. Dhuguun koo yeroo 10 bishaan dhuguun koo gaarii natti hin fakkaatu garuu waanuma fuuldura koo jiruuf an dhuga. Tuuta gaa. Tuuta nyaadhu. Buskut. Irbaata nyaattettaa? Ani otoo hin argin midhaan siif nyaatamaa jedha. Naa nyaadhama akka ajaa'ibatti. Ani otoo hin argin midhaan nyaachuu dandeessaa? Ee, ni danda'u. Waan dandeessu natti hin fakkaatu ture. Ni nyaadha wallaahi ani. Waan akkanaa sana dhaga'u. Otuma nan dubbisin yoo ooltes otuma na argin yoo ooltes rakkoo hin qabu nyaata. Rakkoo hin qabu. Sagalee koo otoo hin dhageenye iyyuu rakkoo hin qabu. Haala rakkoo hin qabu. Ni nyaadha ni dhugaa ni rafadde. Anatu dogoggoree jechuudha. Ee. Ahaa edaa footoo koo qabda. Egaa footoo koo qabdaa. Isa laallachaa nyaatta. Maal jette isa? Edaa footoo koo qabdaan jedhe isa laallachaa nyaatta. Maal naa jette hamduu koo? Mucaan tokko koomentiidhaan maal jette? Maakii lakki lakki mucaa kanatti hin taphatin lakkeetti. Maakii. Sirri hin taphanne yoom sirri taphadhe duuba itti sirrii miti ayyinti natti hin taphanne jeerreeti. Ani hin beeku isheen waa argitee hin beektu egaa waan argitee hin beektu isheen. Sirri taphatutu hin jiru. Itti taphatu jira Oromoo natti himame. Isheen sitti taphachuutti hin jiru itti maal jettatti haadha koomentii koo qashtii koo anaa yaada. Inni muudii sirratti qabataa jira naan jaan. Muudii sirratti qabatu jira naan jaan. Ati maal sitti fakkaata? Ani nama akkasiidha. Ani hin jenne bar koomentii irratti akkuma sii barreeffametti. Isaan barreessaniiru kun ati dammoo maalitti? Ani waa ilaamaa waan takka nagarree yaa. Nama akkanumatti muudiin irra qabatan usee taa'ee ilaalu miti nattis hin qabanne ilaamaa nagarree. Raachuu, raachuu jecha tokkoon ibsi otoo jedhamtee maal jettaan? Sitti qabatee jira muudii kunootii naan jechaa jira. Akkan dhiisisa. Ati raachuu jecha tokkootiin ibsi otoo jedhamtee maal? Raacha bishaan dhugu. Jecha tokko nuti sadii. Bocharraa. Bochorraa jettaan. Bochorchorchorchorchorchorchorchor siyaa godhu. Amiin. Bochorchoroon. Amiin. Juntaa. Amiin. Bochoraa. Tap tap godha. Inni adabaan. Bochorree. Makalaakiyaa deemtee. Bochorree. Oo oo oo. Tokko koomentiidhaan isin muudii nutti qabachaa jirtu jedha. Amduu ko, amduu ko, amduu ko. Olaanaa. Okay, maaliin adabamu? Maamush Mangistii, akkam jirta haadha koo maanu? Maaliin adabama? Maal si adabu maakii qabu, sirba naa sirbi. Sirban beeku. Hin danda'u. Maalan si qaxxaarii maakii koo, ani akka kee garaa jabaadhee. Rakkoo miti garaa jabaa. No. Garaa jabaachuunis bareedaadha bargis takka takka. Edaa isin dubartoonni dhiira garaa jabaatu jaallattu. Booyi baqqaash. Siqsiqqee dhiitii booyi. Akka nama jaalalaan miidhamee hin ta'eeti booyi. Hin beeku. Maaliif siqsiq jee booye insha Allah. Ishi siqsiq hin jedhin garuu booyi. Hay, maaliif hin booyaan, booyuu hin jaaladhu. Boo'uu hin jaallattu? Nama an nama boo'uu yoon argu imimmaan na qaba. Onaan? Dhugaa. Meerree imimmaa yoomsi qabe qashti? Maana sobdaa? Maali numa waan si fakkaata asuma irratti iyyite akkas osoo hin ta'in, yoo dhugumaan namni imimmaan kana gad naqe akkuma laalee imimmaan na qaba jechuun garaa laafeettiidhaan nama garaa namaa laafu keessaa nama tokko. Gizeen akka wanni jechuu barbaade osoo hin ta'in dhugaa jiru dubbadhe. Ammeen gaddashi ijoolleen jamaree koo sirba jedhuun gaafa siksik jedhan bu'an sana boosseetta amma viidiyoo argite. Niin kooflee an ilkee kiyya ilaa asii banee jechuun agarree. Niin kooflee waa. Niin Maaf kooflee ulfina isaan yeroo bo'an? Namni yeroo bo'an nan bo'an jenne? Suni jaalalaa bara. Ashi, maal si qaxxa'u maakii koo? Firraa na dhiistoo. Akkana garaa na gisee ilaalu mee nama mee mee akkuma na ilaali mee sin asaazina jechuun ani badu. Wiina. Maaltu achi biraa liu jeesa? Hin sobdaa miti maakii? No, wayitu seene. Cufi ulaa. Ulaa maali? No. No. Waan takkaatu liu liu jettee kutte. Uummanni koomentiidhaan siin jaalladha raachuu koo, I love you haa jettuu naan jechaa jiru. Wayitu seenee siin jee barsi duubaan obboleessa kiyya. Ani ammas firii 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 jechuu dadhabeetin jira yaaboo. Lallaalii waan jiru asumarra dirmannaa. Dhagasi. Ayyoo, waan na galchan. Dhugaa isheeti jechaa jiranii. Anis argee kunoo. Sijjammar tiriidantii Oromoo bira dhiirri daffartee dhuftu hin jirtu. Nama taanaan. Haati koo aduutu. Shimalli Waddeessaa mana guutee jira qashti. Maali onnee Akkana dhaachuu jirtu huccuun tanteetu silib jechuu jirti. Maali? Aaraa nuti shanyii gootaati. Indee fataa maal jedhani jaaladhu waan akkanaan nama sossodaatu hin jedhu. Ana malaan si fattanuu kiyya gartee garuu ni sodaatta. Fatanaan qofti. Waa'ee raachuu akkamii waa'ees kam? Fatanaan qofti. Baay'een dhageenye waa'ee raachuu. Haayee siif haa ta'u amma okay na adabigaa. Waan sitti tole adabame maakisha. Sirba sin beeku jettaa, kana sin jedhu sana jettaa qashti. Okay. Nin deema si qo'amee ni yaalaa sagalee tanaan. Garuu ani okay waan biraas maaliin si adabame? Maaliin adabamaaf mee barreessa yoo naa dhiiste natti tola barsiidha amma. Mee ati adabbiin beektu adabbiin adabdu. Gisee na bira geessu garaan kee bocbocaami. Kan waan hamaa si adabuu hin danda'u. Jaalala dhugaa mi'ooftuu isa jedhu naa sirbi. Hin danda'u ka ati sirbime. Jaalala dhugaa mi'ooftuu kan wajjin dabarsinee. Wayi kun immoo siin jaalladha ammaa naan jedhu. Akkas jechaa jiru koomentiidhaan. Siin jaalladha jedhanii. Siin jaalladha ammaa. Indeen hin jibbuurreen hin jaalladhaani indee isuma dhugaa maaliif hin jibbaan? Akkuma Oromoo tokkotti. Akkuma Oromoo tokkotti na jaallattaa? Yaa akka an nama hin jibbu dhugaa dubbachuudha. Sin jaalladha dhugaa sin jibbuan. Okay? Jaalala akkamii? Ay, I love you so much sanitti. Very much dha. Very much dha. Galatoomii. Antakiitti tana taphanneeti yoo na adabame adabamne adda yaani bu'a. Qashi qashti ani illee dadhabeera bakka tana dhumaatu. Duubatti tapha. Otoon kan nama biraa ta'e. Ati amma silaa kiyya? Akka barbaadde maaliif yaadda? Ati ammas kiyyaa miti bar. Maal jedha kun? Naa kan jibaanidha. Ani kan nama taatee hin beeku. Maal kiyya ta'uu barbaaddee natti fakkaate xiqqisho xiqqisho siqoo jirta. Ayi intin gabaan isaa intini ta'eera ingidihi ati kiyya miteennaan. Ijoollee deeman intitti. Siqsiquu barbaaddee mi? Amma deemanitti itti mufi. Maakii. Oromoo dirqumaa waluma dirqii nama xaabbastanii isa keetii keetii jaallatanii wayi Oromoo ko. Haara dhiisaa haara dhiisaa abbaa mana kiyyoo dhagee lolaa. Maakiin cinqamin ishiin homaa abuma kana cinqamuu hin qabdu ani kan keeti. Homaa tokko hin cinqanne. Kanaaf jettee boqonnaan dhabin. Ani kan keeti. Ati qoy dirqiidhaan na jaaladhaa maa jette qoyisa? Dirqiidhaan na jaaladhaa ija. Dhalaan takka faana yoo taphate ወደሽኛል አይንሽ ጥሩ አይደለም መጃ Abdiisaa galatoon. dhuguma barmee hedduu lala na jaalatte jaan haara ta'u na lallaalaa jirtaa jaan haati maali rakkoon kan kee hoo. Ati bakka hojii biraan qabdu teessee anuma ilaalta miti. Kan mummurameen harka inde naanuma ilaalta hojii wallahi hojii qaban garuu kan mummurameen harka malee hojiin qabdu dhaggeeffadhaami. Kan mummure namni hundi poost godhaa miti mummure gisee sayin harka malee ani hedduullee hin taa'us jala giseen dhufee numan dhufaa garuu dilas maraa miti. Maakii baay'isee edda ati Ati intinii naan jettee booda baay'ee na qoraa jiru. Hundumatu galee bakka geemiin dhiisanii ija keessaniidha. Ani immoo akkas wadaa maalan jedha, ani galli fireendiin qabaan jedha. Dubartii wannan ani bari gisa akka takka deebite daa'imandii Oromooti. Wanni naan bira fe'e magaalaan dabdu. Magaalaan dabdu. Abbaa fedhe bira ejjennaan magaalaa harkatan. Bakka. Abbaa fedhe bira hin jedhin, intinii koo asaannasuudhaaf abbaa fedhe bira hin jedhin. Yaa yaa. Abbaa fedhe bira intinii koo asaannasuudhaaf. Yaa yaa, dhugaadha, dhugaadha, barreessaa, dhugaadha, dhugaadha. Saadii. Namni hundi si dhagee jira. Eenyutu iyyisiisan jee? Si dhagaan suuta, sagaleen kee akka dhiiraa fakkaata suuta jedhu. Si arrabsitti hin jiru. Dhugaa si arrabsitti hin jiru. Hundi koomentiidha. Na ayyamsiisaan na arrabsu jirta. Askori kori, askori makiyya, bochistee anneetiya. Akka Oromoo kana bar sirbeen beeku. Aan sagalee bareedaan qaba beekaa fi malee gista akka takkas. Oromoon tiyya, maakiin koo jijjiiramtee, maakiin koo maal taatee? Yeroo sirbitu of eeggadhu ishii. Amma boochiftee xonnee kiyya jettutu sirbitee uummanni yaa'iitu na bira dhufa. Sirba sirbitu, sirba sirbitu of eeggadhu. Maal jedha? Maal jedha sin sirbisu? Wallaahi, wallaahi. Abbitu marakin jaan sotahe yaa garuu haahe kocha kocha tahe. Maaliif qinee ta'uusaatii sirba? Kocha kocha hotahe. Baay'ee namni tokko tokko, ijoolleen tokko tokko koomentiidhaan maakiin edda si argattee bareeddee naan jechaa jiru. Eenyu, ani moo? Atiitu gizeen harkate bareede. Dee, kuni kijiba, kuni siyaasaadha. Ay, koomentiidhaan. Ati eegana harkate. Andi ani moo? Hara, kun kijiba. Kuni Maakiin edda si argattee nama fakkaatteedhaan koomentiidhaan. Akkam jechuudha? Ani hin beeku koomentiidhaan. Dhugaa dubbachuudhaaf waan siin jaannaan jechaa jirta. Ati malee anaa miti. Ana Ay. jechuun saba dhugaa. Ati Oromoo barreessaa fire. Kista akkas akkas irraanfatu sirrii miti barreessaa fi. Soba. Oromoo barreessaa fi. Maakiin duraanuu bareedduudha yaa. Akkana dhaga'amu. Namni hundumtuu sirriidha, sirriidha jechaadha. No, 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 soba. Aan duraanuu